walitti buinsa odu akkam nagaa jirtu oromoo ko arramoo walitti buinsa shamarran biyyaa laafi shamarran biyya keessa qabate dhufe akkasitti odeeffannoo walitti buinsi shamarran biyya keessa fi shamarran biyya laa haala sodaachisaa fi haala cimaa keessa jira kan jedhu obbo feesbuukii fi aaddee miseejariin nutti himanii guyyaa kaleessa shamarran biyya laa akka jechuudhaan gaafi isaanii gaafatanii nuti shamarran biyya laa yeroo biyya keessa jiru boyi fireendi yookiin jaalallee abbaa manaa hin qabna garuu yommuu erga nu biyya baane boyi fireendi yookiin jaalallee abbaa manaa eeguun as buute saaddamna kan kana harka keessa qabu shamarran biyya keessa jechuudhaan gaafi isaanii gaafatanii jiru obbo feesbuukichis rifachuudhaan akka jedhee deebiseeti ani shamarran biyya alaa ta'e shamarran biyya keessaa ta'e iyyuu wanta hin beeku tokko hin qabu suuraa shamarran biyya alaati shamarran biyya keessa na arganis miidiyaa fi uummata gadi gallakkisu malee wanta hin beeku tokko hin jiru kan harka keessaa qabu aaddee miseejjarii jechuudha aaddee miseejjarii irratti dabarsee jira aaddee miseejjariinis akka jechuudhaan deebisaadha deebiste ana guyyaa keessatti nama dhibbatu dhufee nagaa na gaafata kanaafiyyuu ana mataa na dhukkube kamtu dhufee kamtu akka deebi'u walii hin beeku kanaafuu ani kophaa koo hojjechaa jiru obbo Imoo fi aaddee waasaabbii gaafa dhagan jirtu ofirraa dabarsitee jirti shamarran biyya keessaa akka jechuudhaan deebisaanii deebisanii jiran kan shamarran biyya alaa nutu gataatoo deemasini jedhee jaalallee keessanii fi abbaa manaa keessan qe'ee abbaan irra jirre hundumatti irra garmaama jedhanii deebisaniifi shamarran biyya alaatis qimamoonni madaa'ii shuguxoonni akka jechuudhaan deebisaanidha deebisanii. Nuti kan biyyaa baane kaayyoo keenya fi kaayyoo keenya irratti immoo abbaa manaa fi jaalallee keenya eegumsatti gochuu qabna jedhanii mudhii isaanii hidhatanii dubbatatanii yeroo kana obbo feesbuukii fi aaddee miseejjarii obbo Imoo fi aaddee waasaabbiin rifatanii wanta godhan dhabanii yeroo kana obbo feesbuukichi rifaatudha wanna dubbatu dhabee kaleecha ganama sa'aatii tokkotti manaa ba'ee bade jechuudhaan aaddee miseejjariin nutti himtee jirti. Warroonni afan immoo aaddee miseejjarii fi obbo Imoo aaddee waasaabbiin immoo iyyuu kaleecha poolisii biyya alaa fi biyya alaatiin to'annaa jala oolanii jiru. Keessattuu aaddee miseejjarii walitti fiddu isheedha kan shamarran biyya alaa fi shamarran biyya keessaa wal walchisiisaa jira jechuudha. Poolisiin biyya alaa fi poolisiin biyya keessaa to'annaa jala oolchaa jira. Oduu ittaan. Eloo Bashkada. Waasii jedhu. Ati mee baddeessaa soofte malee qilxuu soofte nagarre qancaraa boosse malee kichuu akka koo nagarre ishii eenyu ana naqanteedha fataa jechaan jira fataa jechaan jira hospineesfaa dhaqee jechuudha indaawumii iyyaadattaa isa laga basaqaatti kaanelee suura keenya sana poostooti feesbuukii irratti gadhiisi namni nu barusiin jennaan laakkii achisidhanaan jettillee yaadattamini dooktarnaa fi aadgaduu jechuudha akkuma naqamtee dhufeenna jaallate fakkaata dheengaddana poostoote isuma talabajiinii irrattillee ilaallu sana dooktar naafeed abbaa cabsaallee wanta naasa'ullee sheemiin nu qabatanii lama taaneellee warqirqillee korfaan turreenuun isuma dhagaa kana poostote. Likkeellee halluu abiruu likkeellee. Daldii sarichee makiinaa xibbeen osoo bilaa. Lamin laakshuu asti bala. Naatu. Asiraa asiraa mindee inni ezigaa iddoo gammadaachin iyyee indazii iyyee tashaagarkuu iyyee tashaannaquu iyyee sa'u makiinaa iyyee qiixii iyyee xaxxabkuu minooroo
እኔ ባልተወልድስ ለናቴ እኔ እናንተ ባንተዋወቅስ ምንድነው የምትበላው? አደግድራ ወላ ለዚህ እናት ነፈርት ትበላለች እንጂ እኔ አላክም እንደዚህ መኪና በዚህ ሰዓት